Akkasuma niyyaa teenya waan dubbannuu fi waan dhageeffannu keessattis niyyaa teenya Rabbiif jecha qulqulleeffannee, waan dubbannus Rabbumaaf jecha dubbachuu, tan dhageenyu keessattis ammaas niyyaa teenya qulqulleeffannee, niyyaa waan hin dhagee kanattiin hojjadhaa, hojii irrattiin oolcha niyyaa jettuun akka dhageeffannu. Kana jechuudha durri dhaamsa kiyya. Maaliif ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti waggaa dubbatan maal jedhan? Innamal a'maalu binniyyaat. Hujiin ilma namaa kan toltee yookaan fayyaa taatee argamtu niyyaa qofaan ijaan Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ilmummaan namaa kun hundinuu hujii isaa tan dalagurraa wanni inni irratti sawaaba argatu wahuma niyyaadhaan hojjete qofaa. Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana keessatti niyyaan gahee guddaa akkaan ifi qabdu, niyyaa ifii tolfachuun, niyyaa ifii bareeffachuun sadarkaa guddaa akka qabdu Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana keessatti nu himan. Akkasuma niyyaa qofaa gahee guddaa qabaa osoo hin tahin, bakka silaa niyyaan itti argamtu san tolchuudhaaf xiyyeeffannaa kennuunis akkaan nama akkaaniifi barbaachisu duuba hadiisa kana keessatti itti akeekuudhaa jira Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Eeysa bakki niyyaan ilma namaatti argamtu saniis jennaan qalbiidha. Kanaaf fa'alaa kulli insaanin an yusliha qalbah, ilma namaa kana hundarrattuu qalbii isaa tolfachuurraa hafiinsi hin jiru. Kanaaf nutis inshaa Allahu ta'ala har'aan teenya sagantaa teenya gabaabduu takka keessatti mata duree Ilmii tazkiyaadha. Qalbii ifii qulqulleeyfatuu baruun baruu qofa osoo hin tahin, qalbii ifii qulqulleeyfatuun gahee akkam qabaa waan jiru insha Allahu ta'ala darsii teenya ta'arraan tanaa keessatti waliin laalla. Rabbi tabaaraka wa ta'ala Qur'aana isaa kabajamaa keessatti dubbatee, waa hedduudhaan kakatee, Rabbi tabaaraka wa ta'ala qad aflaha man zakkaahaa wa qad khaaba man dassaahaa. Rabbi tabaaraka wa ta'ala aduu fi ji'aan kakatee, halkanii guyyaadhaan kakatee, uumaa isaarraa wantoota silaa gurguddoo ja'amtu hedduudha Rabbi tabaaraka wa ta'aalaa kakatee, wanni nuu himuudhaa deemu kun waan jabduu ta'uu nu akeekuudhaaf, san nuu himuudhaaf uumaa isaa jajjabduu hedduudhaan kakatee, qad aflaha man zakkaahaa wa qad khaaba man dassaahaa. Ilma namaa kanarraa namni lubbuu isaa qulqulleeyse waa milkaawee jaa Rabbi tabaaraka wa ta'aalaa. Milkiin ilma namaa qalbii isaa tana tolchu, tola lubbuu isaarra laffa'u keessa akkaaniif jirtu Rabbi tabaaraka wa ta'aalaa aayaata Quraanaa tana keessa nuuf hime: qad aflah man zakkaaha, dhugumatti milkaawee namni qalbii isaa tana qulqulleeyse, namni lubbuu isaa tana qulqulleeyse dhugumatti milkaawe. Waqad khaaba man dassaaha, dhugumatti hongawe jaa Rabbi tabaaraka wa ta'aala. Ammas eenyu jennaan, namni lubbuu isaa tana belleeysee wasakeyse, namni qalbii isaa belleeyse hongawe. Ka qalbii isaa qulqulleeyse, lubbuu isaa tana qulqulleeyse akkaan tolche, kuni milkaawe jaa Rabbi tabaaraka wa ta'aala. Kanaaf duuba obboleeyyan islaamaa, milkiin ilma namaa tola qalbii ilma namaa keessa jirti jechuudha. Ilmi namaa hanquma qalbiin isaa tolaa deemtu waa hundinuu isaaf tolaadhaa deemti ilma namaa kanaaf. If fedhuulleen, obboleeyyan isaatiin fedhuulleen eegaaniif qalbiin isaa toltee dhufe ilma namaa kanarraa. Ammoo gaafaanii fi qalbiin ilma namaa badde, wanni silaa ilma namaarraa argamu hundinuu badii taateeti argamti. Li'anna alqalba, qalbii ilma namaa tanaatu qaama ilma namaa kan silaa waa hojjetu kana hundaafuu daanyaan qalbii ilma namaa tana duba. Amiirri ajajaan qaama ilma namaa hunda qalbiidha. Wabisilaahi al-amiiri tasluhu raaciya. Gaafa danyaan tole hawaasni isa jala jiru tola. Gaafa inni ajaja gakkennu san tolee ajaja gaarii gakkenne, warri silaa ajaja fudhatu sanis ajaja gaarii isaanii gakkenname san fudhatanii ittiin tolan waan ta'eef, qalbiin ilma namaa qaama ilma namaa kana hundaafuu ajajaan isiidha waan ajajni isiirraa dhufa waan ta'eef, gaafa qalbiin ilma namaa tolte wanni ilmi namaa harka isaatiin hojjetus waan gaariidha. Wanni ilmi namaa miila isaatiin hojjetus waan gaariidha. Wanni ilmi namaa gurra isaatiin hojjetu waan gaariidha. Wanni ijaan ilmi namaa hojjetu waan gaariidha. Akkuma waliigalaatti hojiin qaama ilma namaa guutuurra argamtu gaafa qalbiin tolte waan gaarii taate jechuudha. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام قال في الحديث: ألا وإن في الجسد لمضغة إذا صلحت صلح الجسد سائر الجسد، وإذا فسد فسد سائر الجسد، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. رسول ربي عليه الصلاة والسلام qaama ilma namaa kana keessa waan akka muraa foonii xiqqoo takkaa jira jedhan. Gaafa isiin tolte qaamni guutuun tola, gaafa immoo isiin waan adda addaatiin badde ni bada jedhan duba qaamni ilmi namaa guutuun. ألا وهي القلب jedhan رسول ربي عليه الصلاة والسلام. Isiin sanis qalbiidha jedhan duba. Kanaaf duuba يا أيها الأحبة, wanni nurra jiru tola qalbii teenyaarra lafa'uudhaan nurra jira. Qalbii teenya tolfatu, wasaka adda addaarra, wasaka adda addaa kan qalbii ilma namaa tana seenee qalbii ilma namaa tana belleessuutu jira. Kana hundaahu yooniif irraa eeguu baanne, weelkaa abbaan banee banaa dhiisee jawwee seena, waan adda addaa jechuudha. Makluuqa silaa halaakni ilma namaa irraa argamu hundaa seena, weelkaa sansantu abbaatti ta'a. Qalbii teenyas gaafa nuti dagannee isii irraanfanne wasaka adda addaatiin seena. Hujii khayrii tan silaa Rabbiif jecha hojjechuu qabnu keessatti haanaa arkanii makluuqaatiif hojjechuudha qalbii teenya keessa nu duraa seena. Bakka silaa nuti tola qalbii teenyaarra laffaane gabroottan Rabbii kanaa yaannu, gabroottan Rabbii kanaa yaaduun nu duraa seenti qalbii teenya. Bakka silaa tola qalbii teenyaarra laffaanee qalbii teenya tolchine, uumaa Rabbii tana hundaafuu if gad qabnee uumaa Rabbii tanaa wajji jiraatuun qalbii teenya seentee qalbii teenya miidheessitu. Uumaa Rabbii tanarra if tuuluu, if guddisuu, makluuqa kana hundaa'utu, uumaa Rabbii kana hundaa'u tuffatu, ana malee namni hin jiru jechuun nu dhagayamuun gaafas qalbii teenya seenteef qalbiin teenya wasaka akkanaa kanaan baddi duba. Gaafa duuba qalbiin teenya wasaka adda addaa kana guurrattee kanaan badde, qaama keenya guutuurraa wanni argamu badiidha, tolli tokkollee nu jiru duba. Kanaaf Rabbi تبارك وتعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Amrii qulqullina qalbii tana Rabbi gajjabeeysee Qur'aanaan nuuf hime. Namni tola lubbuu isaa, tola qalbii isaa irratti laffee milkaawe, namni qalbii isaa tana bereeche, tolche, milkaawaan namaa isa kana. Namni immoo qalbii isaa wasakeeysee waan adda addaatiin belleeyse hongaawaan namaa isa akka ta'e Rabbi تبارك وتعالى aayaata Quraanaa kanaan nuuf hime. Kanaafi duuba obboleeyyan Islaamaa, maaliini tolli qalbii ilma namaa dhufa waan jiru barannee hubannee qalbii keenya saniin tolfatuun akkaan barbaachisaadha. Qalbii keenya tolfachuun, tola qalbii keenyaa irratti laffa'uun waan akkaan gahee guddaa qabu, waan akkaan nu barbaachisu. Ilmi namaa kun tola qaama isaa kanarratti hedduu laffa. Fayyaa qaama isaa irratti hedduu laffa. Maaliif ilmi namaa kun bareedinaa fi miidhagina qaama isaa irratti laffa'aa jennaan, yoonii fi qaamni isaa xiqqoo kan taane ta'e namaatu haala san isarraa argaa tana dheefa tola qaama isaarra laffaa ilmi namaa. فكيف duuba yaa obboleeyyan kiyya, qalbii teenya tana jechuun bar هي محل نظر الرب عز وجل, bakka Rabbi isii ilaalu bar. Rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Inna Allaaha laa yanzuru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum. Rabbi tabaaraka wa ta'aalaa ja'an ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin qaama keessan isin hin laalu. Suuraa footoo teeysaniis isin hin laalu. Eenyu eenyurra bareedaa, eenyu eenyurra diimaadha. Rabbi tabaaraka wa ta'aalaa tana laalee kanaan sadarkaa ilma namaa wal hin caalchisu. Qaama ilma namaatiis laalee kanaan sadarkaa namaa wal hin caalchisu. Eenyu eenyurra dheeraadha, eenyu eenyurra gabbina qaba. Kanaa miti wanni Rabbi tabaaraka wa ta'aalaa laalu ilma namaa kanarra. Walaakin yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum. Rabbi tabaaraka wa ta'aalaa jedhan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tola qalbii teessanii laaleet saniin sadarkaa teessan wal dabarsaa, saniin wal isin caalchisaa. Ilmi namaa kun hanquma tola qalbii keessa sadarkaa qabu nama qalbii isaa tana tolchee bakka san hin geenyerra sadarkaa qaba Rabbi biratti. Akkasuma tola hujiidhaatiin ilmi namaa Rabbi bira wal caala, tolina qalbii isaatiin ilmi namaa Rabbi bira wal caala. Duuba qalbiin tun waan Rabbi tabaaraka wa ta'aalaa isii nurraa laalu, qaama ilmi namaa laalee nurraa arguu tolfachuudhaaf bareechuudhaaf hedduudha laffaana. Tola qalbii teenyaa irratti akkamitti hin laffaane? Kuni waan akkaan irratti laffa'uu nama barbaachisu. Maaliin qalbiin ilma namaa tolti? Bar waan qalbiin ilma namaa tun toltuu ni jira tan lafa nuu kaayamtee jirtu. Dawaa qalbii ilma namaatii jira bar. Dawaa qalbii san waan silaa qalbiin ilma namaa isiidhaan miidhaydu, isiin bareeddu, isiidhaan toltu san fudhannee saniin toluun teenya jechuudha. Namni arraan tana dawaa san fudhatee dawaa qalbiidhaa saniin miidhaguu qabu saniin bareeduu qabu nu kana waan taheef insha Allahu ta'ala barnoota keenya kan as boodaa keessatti dawaan qalbii ilma namaa maalii fi maaliin akkaaniiti taatu Taakkan laama jechaadha inshaa Allahu ta'aalaa barannee itti hojjannee maasii hujiidhaanis firra finnee qalbii teenya akkaan tolchinee Rabbi tabaaraka wa ta'aalaa qalbii tana bakki gabroottan isaarraa laalu hoggaaniif Rabbi tabaaraka wa ta'aalaa qalbii teenya tana hoggaaniif ilaalamte wanni if nun qaanfachiifne akka isiirraa argamtu tahuun waan akkaan nu barbaachisu warra akkasitti tola qalbii isaanii irra laffee qalbii isaanii tolfatu Rabbi nu haa godhu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وجد علينا يا مولانا إنك أنت الجواد الكريم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.